qeerransaaf sa'a. Marga baay'ee bareedaa waliin nyaachaa jiru. Isaan hiriyoota gaariidha walii isaaniitiif. Afran isaanii baay'ee wal jaallatu. Waliin bahu, waliin marga nyaatu, waliin manatti deebi'anii galu. Baay'ee nama hawwata jaalalli isaan gidduu jiru. Bineensi kam yoo isaanitti dhufe tokkummaa isaanii ilaalee sodaatee ni baqata. Guyyaa hundumaa qeerransi tokko dhokatee yeroo isaan marga nyaatan isaaniin ni ilaala ture. Innis tokkummaadhaan yeroo hundaa waan marga nyaataniif waan gochuu danda'u akka hin qabne hubatee beeka. An akkamittan saawwa kana nyaachuu danda'a? Isaan baay'ee nama hawwatu. Waaw! Innis akka yeroo kaanii callisee ilaaluurraa har'a isaan nyaachuuf yaalii gochuu jalqabe. Tokkummaadhaan isaanis gara isaatti adeeman, innis gara isaaniitti ni adeeme. Wal ta'uudhaan gaafa inni itti fiigu garaa isa rukutan. Innis sodaatee akka mo'uu hin dandeenye waan hubateef duuba deebi'e. Guyyaa tokko saawwanni arfan kun wal lolan. Ankana booda isinii wajjin hin jiraadhu. Anis isinii wajjin hin jiraadhu jedhan. Yeroo kana qeerransi sunis qofa deemuu isaanii argee baay'ee gammadee kolfuu jalqabe. Guyyaan irraa guyyaa addaadha. Yeroo dheeraa booddee hawwiin koo dhugoome. Amma eenyuyyuu isaaniin an harkaa hin baasu. Tokkoon isaanii harka kootti kennamaniiru. Tokkoon itti utaalee isaan nyaachuu jalqabe. Fiiganii harkaa ba'uu hin dandeenye. Tokkummaan jabina.